Achama harka fuune dhaggeeffatootaa fi daawwattoota qophii argaa dhageettii. Qophiin kun torbanitti guyyaa sadii wixata roobiidhaaf jimaata isaatirraan kan isinii darbudha. Qophii kanarratti oduudhaa fi odeeffannoo saba keenya biyya keenyaaf naannoo biyya keenyaa ilaallatu irratti hundaa'uudhaan xiinxala gabaabaa irratti goona. Akkuma kanaan gidduu kana wixata darbee jalqabee biyya keenya keessatti naannoo biyya keenya keessatti maaltu ta'aa ture waan jedhu irratti waan isin dhageessani irra deebinee ilaaluu yaallaa yaada keenyatti kennuu yaallaa waan isin dhageenye immoo akaaraatti gurra isin buufnaa jechuudha. Sagantaa kana qopheessine kan isiniif dhiyeessinu Abbafqaaduu Morodaatii fi Magarsaa Boonaati. Akkuma kanaan dura gochaan ture egaa oduuwwan biyya keessaa maal maaltu jiru waan jedhu Magarsaatuun qabatee jira. Gara Magarsaattiin isin dabarsa. Qaaduu gaariidha. Dhugaadha. Haalli biyya keessatti gaggeessummaa kana keessattuu jijjiiramni waan jiruuf jecha waa hedduutu biyya keessatti mul'achaa deemaa jira. Karaa dinagdeetiin, karaa oomishaatiin akkasumallee karaa nagayaatiin jechuudha. Yaaddoon guddoon ammoo ammaan tana biyya keessatti uummata yaaddeessaa jirtu waa'ee nagayaatiitu keessattuu nagaya Oromiyaa keessatti jiruutu uummata hedduu yaaddeessaa miidiyaa fi akkasumallee hawaasa Oromoo biratti yaaddoo guddoo ta'ee jira. Arma kanaan wal qabatee egaa irra caalaa haalli nagayaa naannoo lixa Oromiyaatii fi naannoo Benishaangul Gumuz akkasumallee guddinaalee Wallaggaa lixaatii fi Bahaa gidduutti waan uumamaa jirutu hedduu yaaddoo ta'ee jira. Naannoo sanatti waraanni mootummaatiis nagaa tasgabbeessine jechuudha. Naannoo sanatti bobba'anii jiranii haala sanarratti hundaa'uudhaan namoonni hedduutu qabamaa jira, hidhamaa jira, akkasumallee qabeenya hedduutu badaa jira. Akkuma torbaan darbe gabaabnetti yeroo dabarte guyyaa jimmataa irraa dubbanne irratti naannoo sanatti qabeenyiinis baankiinis hisaabamaa jiraachuutu himama. Waajjiraaleen mootummaatii fi akkasumallee konkolaattonni makiinaan gargariittis akka gugubamaa jiranitti gabaafamaa ture jechuudha. Haala kanarratti hundaa'uudhaan tarkaanfii humnitti waraana biyyaa fudhatteen naannoo sana akka tasgabbeessaa jiran irraan tana ibsa komaand poostiin Itoophiyaa irraa kenname ibsaniiti jedhanii komaand poostiin lixa Itoophiyaa kun rakkoo naannoo Benishaangul Gumuzii fi akkasumallee naannoo lixa Oromiyaatti wajjin wal qabatee haala naannoo sanii tasgabbeessuudhaaf komaand poostii dhaabbatee hojii itti fufaa jiru jechuudhaan ibsanii jiranii. Sababa rakkoo uumameetis to'achuudhaan haala jiru cufaa tasgabbeessaa akka jiranitti ibsa bal'aarraan tana baasanii jiran maqaa komaand poostii lixa Itoophiyaatiin. Ibsa kanarratti yeroo ammaa kana keessatti rakkooleen duraan danqaan dhufte daandiileen garaagaraa cufamuudhaa fi akkasumallee warri daldalaatii fi magaalaaleen garaagaraattis hojii dhaabuu manni barumsaatis dhaabbachuu irraan kan ka'e hojii amma dhiyeenya kana bobba'aa fudhataniin haalli sana amma sirraa'aa akka jiruu fi haalli jireenyaa tasgabbaa'aa akka jirutti maqaa komaand poostiin ibsaniiti jedhanii. Rakkoolee naannoo sanatti dhufte warreen silaa naannoo sanatti saaminsa mana baankiitii fi qabeenyaa gubuu irratti dubbatamaa turte. Bikkitti itti saamisi manneen baankiitii fi qabeenyi gubachuudha. Bakka waraanni mootummaadha hinjirre ta'uudhaas ibsuudhaan haala sanarratti namoota ammaan tana naannoo qaama haala sanarratti bobba'an dhuunfata jala oolchuudhaan ka'e walumaa galatti namoota maqaa rakkina uumaniitti qawwee qabatanii qawweedhaan uummata rakkan jiran nama 385 to'annoo jala oolchuu isaaniin maqaa komaand poostiitiin ibsaniiti jiranii. Haala uummata dhuunfata jedhamuufaa to'annaa jala oolchuu duwwaa osoo hin ta'in meeshaalee garaagaraa kan waraanaaf itti dhimma ba'an waan akka kilaashinkoovii waan adda addaa akkasumallee bira dabee walumaa galatti egaa konkolaattota 16 to'annaa jala akka oolchanitti meeshaalee waraanaa garaagaraatii wajjin akka qabanitti himanii konkolaattota keessatti warri akka wanni garaagaraatii fi makiinaaleen akka minibaasii fi ambulaansiitti illee akka keessatti argamanitti himaniiti jiranii. Haala kanarratti ibsuudhaan arraan tana adde Billanii Siyyuum ibsa gaazexeessitoota addunyaatiif kennite irratti naannoo sanatti naannoo Oromiyaatti irratti lola tattaaffii godhamteen sosoo raayyaa biyyaatiin kan ka'e haleellaan xayyaara akka gaggeeffamte irratti himamaatii waan juuratti gaaffii ka'uudhaan gaaffii kaatee lakkii haleellaan xayyaara akka hin turinii fi xayyaarri hojii biraatiin naannoo sanatti akka bobba'aa turetti ibsuudhaan gaazexeessaa ibsite. Walumaa galattuu gaafa mootummaatiin gara biraatiin illee warra
wajjira communication oromiyaatiinis wanni himamaa jiru haalillaan xiyyaara akka naannoo sanitti hin fudhataminitti himan jechuudha. Xiyyaaraan waan daandiileen cufamaniif waan karaan cufaa ta'aniif xiyyaarota hedduu helikoopteroota meeshaalee adda addaatii fi warra wataddara humna raayyaa ittisa biyyaa kana olii gadi hin deemu irratti akka bobbaasanitti isiinis hin tajjitte jechuudha. Gara biraatiin guyyaa har'aa magaalaa Ambootti hiriiratu barattoonni mana barumsa qophaa'in Amboodha. Sa'aa ganama kamiin sa'aa biyyaatti sa'aa sadii irraa ilaa hanga sa'aa shanii hiriira dirree kubbaa Ambootti gaggeessaniiti jedhani. Hiriirri kun akka isaan jedhanitti tilmaama isaaniitti hiriira nagayaa ta'uudhaa fi keessattuu dhaabbanni siyaasaa Oromoo OPDO fi akkasumallee ABO'n akka rakkoo isaan gidduu jirtu fixataniif hiriira qophaa'ee jedhaniitti dubbatani. Hiriira kanarratti heddumminaan akka hirmaataniif barattoonni yuunivarsiitii Amboodhaa sossoo isaan godhanirratti humnitti korbittinnee isaatii fi akkasuma federaalaa naannoo san deemte akka isaan gadi hin bahinii fi akka isaan sossoo hangoonatti dorgamuu isaanii himama jechuudha. Haala kanarratti egaa ijoolleen barattoonni naannoo sanitti bahan nagayaan hiriira san gaggeeffatanii warri mana barumsaa qophaa'inarraa hiriira barumsa qophaa'in Amboorraa hiriira bahan hara nagayaatiin akka hiriira sanirratti bobba'anitti himan jechuudha. Bafaqaadu gara biraattiin akkuma ammaan dura haala naannoo Gujiitii fi kanarratti abbootiin gadaa Gujiidhaa waa'ee torbaan nagayaa labsitee jennee dubbachaa turretti haala sanarratti abbootiin gadaan har'aan tana waamicha abbootii gadaa Gujiidhaa fudhachuudhaan namoota miseensa olaanaa adda bilisummaa Oromoo ta'an akka abbootii gadaa bira dhufanitti himamaa jira. Keessattuu amma miidiyaa gubbaatti odeeffannoo guddaa kan ta'e jiru miseensi itti hoogganaan waraana adda bilisummaa Oromoo kan jedhaniin kan Finjuu waraana zoonii kibbaati jedhee dubbatu Eliyaas Gambeellaa Golloo ajajaa waraana zoonii kibbaa jechuudhaan abbootii gadaa bira dhufuudha. Miidiyaadhaaf har'aan tana ibsameeti jira. Waamichi abbootii gadaa kana dhaga'uudhaaf akka fudhatanii dhufanii fi dhaabbanni siyaasaa Oromootiis akkasumatti qabsoo isaanii hara nagaatiin akka gaggeessanitti amanuudhaafi jechuudhaan miidiyaadhaaf har'aan tana ibsa garaagaraa kananitti jiru. Yeroo miidiyaa har'aan tana mararaa duraatiif miidiyaa irratti bahan irratti miseensi waraana wabbootii Finjaan tokko nama Eliyaas Gambeellaa Golloo jedhanii fi sadarkaa hoogganummaan isaatiis akka miseensa zoonii kibbaa itti gaafatamaa zoonii kibbaatti ibsateetu jira. Gara biraatiin ammaas kan tokko kan waahilli isaa abbaa Seeliidhaatiif jechuudhaan ibsee jira. Kaan ammoo abbaa Muraasaatiif jechuudhaan ibsaniitu jiru jechuudha. Kun ta'ee osoo jiruu miidiyaalee VOA fi BBC irratti ibsa gaafii tanaaf gaafii dhiyaatteef karaa hoogganaa dhaabaa adda bilisummaa Oromootiin miseensi gumii shaneedhaa obbo Mikael Boran akka miidiyaalee VOA fi BBC irraa himatti karaa naannoo zoonii kibbaatitti nama hoogganaa waraana adda bilisummaa Oromoo zoonii kibbaa maqaa Eliyaas Gambeellaa Golloo jedhaniin akka hin yaadannee fi akka hin beekne ibsuudhaan ibsaniitu jira. Kan inni beeku miseensa zoonii kibbaa Magarsaa Lammii nama jiruun akka beekutti ibsaniitu jira. Haala kanarratti egaa miidiyaalee gubbaatti ammaan tan odeeffannoo guddoo taate wanni sossohaa jirtu kanaan deemaa jira jechuudha. Gara biraatiin gaafa fakkaatu akkumummaas yeroo dabarratti naannoo dhiheenya kana karaa guddaa daandii guddaa Finfinnee irraa ka'ee naannoo Jibuutii Dirree Dhawaatiin qaxxaamuree Jibuutii deemu rakkoo naannoo gosa Affaarii fi akkasumallee gosa Iisaa jidduutti dhufteen naannoo bulchiinsa Affaaritti naannoo Mataaraa kanatti guyyaa haga tokkoof karaan cufamee turuun yaadatama jechuudha. Haaluma kanaan wal qabatee rakkoon torbaan sadii caalu naannoo Affaarii fi naannoo jiraattota Affaarii fi Iisaa jidduutti ka'uudhaan jiraattonni Affaar humna biraa ta'alaatitu harka keessaa qaba. Lola ammaan tana jiru kana lolli kun guddaadha jechuudhaan qabaachuu isaaniitu jira. Haaluma sanii wal qabatee guyyaa har'aan tanaa magaalaa bulchiinsa naannoo Somaaliyaa ta'etti magaalaa Aayishaatti dargaggoonni Iisaatiis tarkaanfii akkasii fudhachuudhaan karaan amma daandiin akka cufametti himameetu jira. Har'aan tana egaa cufaadha. Hagam takkatti kan mamannoo kan rakkina kan beekamu. Karaan daandiin kun daandii guddaa magaalaa Finfinneetii fi biyya hunda waliin ga'u wanni biyya alaatti irraa seentu wanni akka boba'aa gaazaatii fi wanni garaagaraa naannoo sanirraa akka seentu karaa kana. Kanaafuu gaa haalli jiru karaa haala kana fakkaata jechuudha. Gara waa'ee nagaa ilaalchisee
godina horo gudurutti horo gudur allagaratti amma sin abbotin gada horo godina horo gudur wallaga walikaba mudan magala shambot walikaba mudan bifo abbotti gada gujiditti mari balla ummata wajin kisni hala qama nanno sanjiru qama hawasa cufa walin mari arran tane gisidatu media gubatti balinani majira isanis nagini akka umumu fi nagini wa unda cala barbaci sakate dabonni siyasa rakko qaban ijiditti kee katan gafuma oromoni bikabira qasimun di qasa jiran qasa jirani yaalu makananga akka halle jiru tasgabbi argate namonni siyasa dirren siyasa hala nagiyati nakka tabatani ratti idattu amman danaheti wanni qawwedan ilman abato ko wala jesu wal durad abachu wala walgatun akka dabatu ratti damsa gudda dammatani hala kanan ibse jenno qabti shan qabu basu media ratti arantana gabata jirani mega isani hala kana ratti hala nanno sani akko nanno guji hanetti yo guji ratti hanis eni lalle gara biratin edamni adablisu ma oromo akko mudero de barte ibse basetti tarkam vivi wan mari abbotin gada bakka gargaratti mari attokna akka fudatani fi akka aw akka jala awata akka fudatanetti ballina himat jirin ye chuda halli jiro hanfa kala bifqadu hayye galatomi ega dagepatota fi idawatota qophi arga dagetti kun qophi arga dagetti to banetti guya sadi wita tarobi abji mata satran sini darbuda amma kan irratti mari chaajiru oduraf ode fanno torban kana biya kenya ke satrani irratta saajira magarsani wan giddu kana jodu bitaye odude mature ratti wa walitti kabenutti mera isumarratti ga wan tokko modelis ne daballe tuyu gara isa attanutti mo darbina ga akko magarsan je inni gara leli tauromia kun ke sumammo gara walda galita at ke satti taajiru kone wan addaddatu jira motumman kana birati montine dubbatu jira warri mo mo mitota warri hidatani lola jiru dadani mo wan tijare dubbatu jira wallad amma danda ametti abalu sana je era balu kana je era wan je jachu da ka dubbachu da kan kenya kani addam ba fate dugan kam je e dugaga wajinin abachu danda uno sabu masana ega danyani sabu masana kan du uskam mida musi sabu masana kan rakatu sabu masana garu muga gara daddati wanuma argan ni karala mani rumal tujira wan je dubbati dubbanna nagasa katuma dijette e komandi postini nanno sanatti kanan dura abate jure ibsa basera ratti gara nema dibba saddeti fi soddomi shaniti kane kabame jeda akkafana ratti jarri barre setti warri dibba saddeti fi soddomi shankuni hidatto taje tataki hoji jeda fana ratti nama dibba saddeetiif soddomi shan tullolaa ture hidatee lolaa ture waan kana warra kana kan jarri qabe kun gaafachiisaadha nama hidatee lolaa ture dibba saddeetiif soddomi shan qabu jechuun waan salphaa miti gara yooduma xinnaate gara birgeedii tokkotti illee waan dhiyaatudha wanni kun lakkoofsa kanarrattis waan tokko ilaaluun barbaachisaadha wal shakkuun hin jira jechuudha amma dhugaadha kan kanarra darbe amma sibsa kanarratti wanti ilaalamu qabu haasaa dhumallee kaleessattiin waggaa 27 waggaa 30 dubbittiin haasa'amaa ture dubbatamaa ture geeddaruullee hin dandeenye amma farra nageenyaa tsara salaam haayiloch jedhu kun ammas jira waanuma akkanaa keessa deebi'anii immoo ammas talat dina warra dina of tajajila kenna turani jeda isen dinimma awalilalu kuni dina walin jechun kuni yo jal kabamte yette yo gafisa gababsa inde maneta nani ammas rakina baye fidu danda wanti kuni gabasna diyatu kuni le ofegganno dan itu qopaye barbachisa amma wantokko ratti olola jedame wanti olola fugatu wal borchaji ramma wantokko ratti meesha qamne meesha kuma ibato koofshan jechun meesha boda tafa hala qar masara wuti jede barreso ibsa jara irratti mayni yero kana jechu
kana gadi busun barbaci zamit makadu masati ne okawwe ibato ko fi shanka banijerni kawwe akana ibato ko shanka we kabnerra wanje azerat gara breli okani samatre yesi afur kabnerra jedani kambira masi kan mon amadibu shuguti tetno la kosa shuguti avurtamilam clash la tiyiti rasasa kilashi torbatani tok bojine raj motu marra wanta kana wan e gamna tin fakkatu wan wana kana ke sa bau kaba amma awen jarri kamne raje ku fi namme hidatto ni jarri kamne raje du walettin nu fu kawen ma jarri ka be yu yo ibato ko shanta e ne matriyasi jarri ka be te mo yo du mallama afurta e rabreli kamne rate warre bira marka batani lola tura ni ta ta ki o ti jana me du badama waan kana ratti of e gachuuni barbaachi maalif amanam mar gachuuni barbaachi sar waan kana andura ture irra deddeewi ani afaanu malle aasaanu malle tunge daran dubbanchuun kun sababi ratti si amansi saamiti waan kana ratti of e gachuu barbaachi suma jechuu da karaabiraati ne commissioneri ni nan policy nanno oromia alamaayyo jigu kar akka dubbatanitti namota qabani akka hidha jiranu dubbataniru amma siga namota nagaa warra kanaan dura mana saani deemani qabani mana hidhaatti naqaa turan jenneerratti dubbachaa turredha nama kanarratti lubbuu balleessuudhaani mana gubuudhaani baankii saamuudhaani karaa cufuudhaani namota shakkamani qabneerraa jiru ega namonni kun isa amma command posting ibasadetiv saddami shani taanu kamne kan jedu da mo inni policing commissionery oromia jedu mo kambrati ega amma akuma kanan mutumman sungo chature o jijabe go chatra amma radde debi namota amma lubbu balle sudani be manabubu dan kamne jedanu sana waru makanan dura mana kessa da kan ni kabani hidan duratti yakka kanani agane himachuudaf galme ratti banuudafi wanjeduuda kan yaadama jiru kanaafu akuma wali galatti wan kanan dura keessa deema mature wan kanan dura faayida fida hin turre sana ittu diisa ittuma day aasaaduma keenyalle geeddara sabatti wan mukulkullu tay ololati sani wan kulkullu wan dubata himayo deemane gaarida naaluma kanan dura keessa jiru kara biraati ni ga kara magarsa abbootiin gadaa hojii kanaan dura waan gochaa turan irra deddeebinee guyyaa lammasa dan darbe dubbachaa turre akkuma sanaan egaa namoonni amma tokko hidhattoonni amma tokko waamicha kana fudhatanii deebi'anii harka kennaniiru wanti jedhamu oduutu jira kan bal'inaan dubbatamaa jiru nama Eliyaas Gambeellaa jedhamudha inni anogganaa waraanaa naannoo sanaan ture jedha. Karaabiraatiin immoo abaa'oonni nama kana iyyuu hin beeknu yeroo akkanaatti jalqabee miseensa keenya ture yakka akkanaa hojjatee rakka akkanaa hojjatee nama iyyuu barbaadamaa turedha waan jedhu jedhanii walitti deddeebisaa jiru. Kamiin iyyuu taanaan egaa namni tokkos namni lamas galeera namni tokko namni lama galuun duris waanuma jiru harka kenna namni kanaan duras karaa kibbaa sanaanis hin beekamu namoonni bara waggaa sadii waggaa afuriin duras harka kennaa turanii. Isaan duras harka kennaa turan namni lama sadii harka kennaa yoomiyyuu kuni rakkina sana ammam hiikuu danda'a waan jedhu irratti garuu yoo ilaalle bu'aa maalii buusuu danda'a yoo ilaalle bu'aan inni buusuu danda'u amma namitti faayidaadhuma ololaa caalaa nama lama nama sadii miti naannoo sanatti kan hidhatee jiru. Soddomas digdamas kudhanis kudha shanis haa ta'u harki caalu ammayyuu aluma jiraa jechuudha. Amma danda'ametti sochiin karaa nagaatiin waan kana hiiku kun itti fufee sochiin abbootii gadaas itti fufee warri ala jiranus amansiisanii karaa nagaatiin qabsaa'uu karaa nagaatiin wal falmuutti akka deebi'anu itti godhame gaariidha. Waan kana ololaa fi dhugaa walirratti olola hadhaa ta'e kana walirratti oofuun jibba afarsuun nagaa hin fidu waanuma abbootiin gadaatiif jaarsoliin biyyaa godhan kanayyuu faallaa isaa deemaa jechuudha. Amma danda'ametti
olola hadda ta'e kanarra wal qusatani gara nagaatti deemuun gaariidha. Warri miidiyaa keessa hojjetu amma danda'amutti walitti bu'iinsa kana akkamitti laaffisuu danda'a, akkamitti gabaasuu dandeenya waan jedhu kanarrattillee waa beekuun barbaachisaadha. Nagaan bu'uu qaba. Nagaan dhugu warri biyya warri hidhatanii ala jiranuu nagaa argachuu qabu, galuu qabu. Jarri ammammaatti ofirraa ittisaa jirra malee nu eenyuun iyyuu lolaa hin jiru. Nutti dhufan malee eenyutti iyyuu hin dhufne waan jedhanu dubbatu karaa adda addaatiin. Maaliyyuu haa ta'u karaa qawweetiin bitaanis mirgaanis ta'ee karaa qawweetiin nagaa abdachiisaa ta'e fiduun biyya sana keessatti hin danda'amu. Hundumtuu dhiigoo isaa gadi qabee taa'ee haasa'uu taa'ee mari'achuun barbaachisaadha. Ammas yaala abbootiin gadaa karaa lixaatiinis gochaa jiran kana irratti hundaa'uudhaan gadi taa'anii wajjin mari'atanii biyya sana keessatti saba sanaaf nagaa buusuun har'as barbaachisaa ta'a waan jedhu dubbachuu irraa darbinee ammana wanti jechuu dandeenyu hin jiru. Karaa Affaariin natti jettee wanti sun balaa guddaa fidaa jira biyya keessatti, amma magaalaa Finfinneetti biyyattiinuma guutuu keessatti boba'aan rakkina guddaatu irra jira. Roobiyarraatii jalqabee yookaan borii jalqabee laafaa deema waan jedhantu jira. Qondaaltonni mootummaa kan dubbatanii maalii fi karaan inni karaa Affaar banameera jedhaniiti. Karaa Affaar kana cufuu irratti kan sababa ta'e kanaan dura dubbannee turre egaa Sumaalee Iisaadhaa fi Affaariin gidduutti rakkina uumameedha. Wantichiisa naannoo Sumaaleetii fi Oromiyaa gidduutti uumame sanaan wal fakkaata. Waa'ee lafaati, waa'ee gandaati. Ganda sadiitu iyyuu hundaafoo adaayituudhaaf gadaamaayitu ganda sadii jedhamtuttu iyyuu nurraa fudhatamee gara Affaaritti kenname jedhaniiti warri Iisaa kana wal lolaa jiru. Affaar immoo kan keessa miti kan keenya waan jedhuudhaan egaa wanti kun wal ka'ee namni gidduutti du'aa jira. Sababni garuu dugda duubbee isaa waan jiru hin beeknu. Kanaa jedhaniitu iyyuu warri Affaar akka jirutti karaa cufanii warri boba'aa fe'anii egaa amma yeroo amma Jibuutii dhumaa iyyuu kan galaa jiru boba'aanii fi fe'isni biraa akka jirutti Jibuutiidhaa warri dhufaa jiranu gara inni warri bu'uun makiinaa boba'aa fe'anii deemanu bottee jedhamanu kun gara 1,000 oliitti kan karaa irratti dhaabbatee jiru. Kanaafuu biyyattii keessatti akka jirutti rakkinni boba'aa akka guutuu bal'inaan jira jechuudha. Egaa akka qondaaltonni mootummaa dubbachaa jiranitti har'aa jalqabnee hin galchinaadha. Karaan Affaar cufamee karaa Dirree Dawaatiin nama tokko galchuu yaalamee ture. Innis Awaash irratti dhufanii itti cufanii innis achitti dhaabbatee tureedha kan jedhamaa jiru. Karaa biraatiin immoo Sudaan irraa kanaan dura boba'aan hin galaa ture. Innis immoo dheengadda naannoo Amaaraa, naannoo kutaa naannoo Amaaraa keessatti gara kaabaatti rakkina uumameen karaan cufamee ture. Ammas gara boottee 70 ol kan ta'an uummatummaa irratti dhaabbatanii jiru. Karaa sanaanis galuun hin dandeenye jechuudha. Karaa sadan turanii karaan sadan kun iyyuu cufamee jennaan boba'aan biyya sana keessatti baay'ee rakkinatu jira. Gidduu kana har'aaf boritti hiriikama jedhameetu iyyuu abdatama. Egaa isa har'aa isa borii isa har'aa yoo argan isa borii Waaqayyo beeka yoo jedhame malee dubbiin rakkina har'aa duwwaa eegumti fuula duratti iyyuu akkamitti hiikamuu danda'a waan jedhu kana ammas itti yaaduudha. Kun egaa mataa bahuun hin haasofnaa. Ala dubbii sanatti dhiyaatanii ilaalanu garuu amma dubbatamu amma haasa'amu amma haasa'anu salphaa ta'uu dhiisuu danda'a. Rakkinni kun immoo jijjiirama kanaan wal qabatee fuula durattis itti fufuu akka danda'u namnis yaaduu qaba. Amma danda'ametti egaa jireenyi kamiyyuu, barumsi kamiyyuu, yaanni kamiyyuu, falaasamni kamiyyuu rakkina dhala namaa hiikuudha. Dhala namaa irratti rakkina fiduun gaarii miti. Nama waa tokko hin qabne saba siyaasa keessaa somaa tokko hin qabne irratti rakkina fidu kan jiran warruma siyaasa keessa jiranudha. Warra dhimma siyaasaa keessa jiranudha. Amma danda'ametti rakkina sabaa hiikuudhaa fi sammuu ofiitti deebi'anii dubbachuun gaariidha. Kanarratti wanti tokko tokko jalqabee akka jiru hin dubbatama. Karaan dura naannoo Tigraayitii fi naannoo Amaaraa gidduu rakkina jiru irratti wal gaarreffachuu jiru irratti hooggantoonni biyya
kuta lamani kuta amarati fi nanno amarati fi nanno tigray wal argani kadu bachajira nu abotini amanti ke sagrani kadu bachajira nu wadu bachajiru wanti du batama jiru jira kunisi akafitan bawu akka nagadani umu habdi kamna motummani simmo kore ojira wachif tu dradara sagarka kore ojira wachif tu jarati ipirad aprdf okan e hadigi wal gaijal kabira wal gaijara kada ke satti mali ratti wali galu wana rawan fidani ufu wanjedu wal chokolli jara giddu jiru kana akamitti balle sanin namasi sabakana naga ke mudandau wanjedu waradina jedani jiranu kana wadini mu akamitti karana gatin fidu gade karana gatin ratti najara fitu dandau wanjedu rat wanjari kabate ufu in begnu garu wal gai kore hojira wachiftu akajal kabani nyera karakoti ni wanti ani kabu narkaju kanuma wantan sirka wan magarsa wanat dubat rat wantan dabadu kanuma ichu koti tole batu adu badinan kaisa temte garida why silabar ala amman tanjiru kanarati wahuma namni gurra daghe wanuma media rati de majurati ada khanam ada khakan chajir rakunisi kan dugata waddabafatu ummata yuwannis lajiram yam tibtinu fakkenya ramantana waye hala murti abotinga da fudda terratin waye amisa dageni namota nigalan jankanas mujumaratti wana garrefi san dugaisa ummata waddabafata wanni buddan jiru falli buddan jiru hala kana kana sontein dabni siyasa da khayetu dabni dibul sumarmo tv dabni odp da hala jiru gatta ani maretani formata wara formata wali gala yom finnet yom gan finnet rakon ne kam dije chun den demtu so olola fi makabal leisu fi makatu leisu daratti hundawu disani yoni hala khana tartiban akuma asmaratti rawali gala san yola fakhayan gari da wanni namni hedun irati ada khakin da chajiru mari nisan asmara tira wali galan san ifa baten jirtu man len imbeho kam tututu mal tu hojjat ujira wale mal tu ujiran ureni wani sa wali wali da amatani la fakhayatan san tam tu ujiran ureni tam tu ujira wali da tehdu nama mata samu nama tehdu nama jek ajira tan mafu namni rabudana asnoro mugara da abatu wallade tijira male yero amma dana khayti yero nabiyasan gibimsan akmoli galatti dabun siyasa hundinu asila duran soda tamu daba ogaden biyolis ogaden khana nagatin qabso gona yani tasgabawani ta ankanatti tarila ta diro mal wari damni ogaden motumma ethiopia ti waji wali gale saganta isan ratti wali galte akkam godani isan dibba dibbatira wali galani gama khanan gama oromo khanan mal to hankate wanju gacelotti eddu namniratti mamari ya daveti cinka majerechu harbirati namasin dabun siyasa bira kan maqabirati biyinanno asmara sawolin turan undinu khala nagati ndibiyani qabso godat jeni rakko nanno oromiyat dibitu mal hunde ni simali furmanino akam tho qaba mal tuero amma na khayet kanatti qabso idanno da kanatti belbel che kanatti finise akanatti yebo qabso idanno da tayero dera daf namni ija arga hin turin tanam yero dera daf namni hawa ture tayero sila qabso hedanno da san barbaachi hawa ture malto amman tan kanati yero sila nagayan halli nagayan hay kam juhanati malto kanati jejjebe siwan juheddu namni hawasni mamabal bamra chai lechu kun ga kuma ja kuma refun tan yetti falli isa qawwe da wazir da bacho son tin anatuhum naqaba anatu ballisa son tin gattaani khara nagayatin mari dan wan kana sirri sa du bakisa garibratin dubbin amma at refu kafte wayen boba a makina no finne da te dura kina gudda jira konkolatoni saani gazar kachu da taka boba ar kachu da sa heddu ti dabata namni nanno finne ra kai nanno adama bakabrat sila imaltu da imala demulen saganta saani heddu irra olu da sujira warren diaspora bi ala ragalani bik garagara de manillen rakkon gejiba kai sagu kunam de timulla chaira honis khante kuma jetetti ali boban tinsen tus gabbi gabacho da bon kaisatu rakkon amman tanana na bulchinsa somali tv bulchinsa isa afar yidutti dubte dunis rakko yero yerto da felle tatu ta amma tum
bifacimina qabuudhaan lafarratti gabbuudhaatu tugaammaa wanna kana jira wanni gaariin amma pirezidaantiin naannoo Somaalee ammaan tana haala kana tasgabbiitti kennuudhaaf haala kana rakkina kana hiikuudhaaf sossoofuuf akka dhiyeenyatti akka deemu gudduun himamaa jirti naannoo bulchiinsa naannoo Affaarii wajjin wal mariyatee akkuma bulchiinsa naannoo Oromiyaatii wajjin rakkoolee jirtu hiikuudhaaf tattaafate irratti ammaa isin rakkina san akka hiikuudhaaf tattaafate irratti jirtigaa haalli jiru amma naannoo biyyaatiin yoo karaa daandiin kun jechuun turreen ittiin deeman kun yoo hin banamne boba'aa fi wanni biraallee rakkoon hedduun uummata qunnamuudhaatu jira jechuudha egaa kanumaan irratti dabaluu barbaade beekaadha. Hayyee galatoom waan gaariidha. Akkuma walii galatti kanaan dura dubbachaa turre qawween eessaan iyyuu nama hin ga'u jara keenya waggaa meeqa yaalleerra mee waan hin yaalle yoo haalli mijaataan jira waan kanaan dura hin yaalle immoo ayaallu. Kasaaraa baay'ee hambisuu dandeenya kanarratti warri mootummaas warri mormitootaas rakkina qawweedhaan hiikuu kana waan jedhu irratti irra deebinee ilaaluu qabna. Rakkisaadha wanti kun. Karaa biraatiin egaa isa amma boba'aan kun immoo ammamitti nama hiikamee rakkin nama jiru hiikamee bor kan biraa dhufuu hin danda'a. Egaa amma danda'ametti qoraanis gagaa kanas qopheeffachuudha biyyatti ibsaa fi dhufuu danda'a wanti rakkanaa irra deddeebi'ee dhufuu akka danda'us namoota qopheessuu qaba jechuudha. Egaa amma immoo gara biyya ollaatti maaltu jira waan jedhu gidduu kana maaltu deemaa jiru waan jedhu irratti immoo hin deemna. Akkuma kanaan dura torban afuran darbe walitti aansinee dubbachaa jirru dhimmi cimaan yookaan immoo ijoo dubbii ta'ee dubbatamaa jiru kan gara Sudaaniin keessa jirudha. Mormiin Sudaan keessa jiru amma sattumatti fufatti jira torban kana keessatti. Wanti haaraan bakka kanaan dura mormiin kun hin jirretti kaleessaa jalqabee immoo kaa'uusaatii Kasalaa bakka jedhamutti Kasalaan daangaa Itoophiyaa sanarratti argamti. Achitti namni hedduun yeroo jalqabaatii fi mormii kaasee poolisii mootummaa biyya sanaatti wajjiniin walitti bu'iinsi uumamee jira. Karaa biraatiin immoo mormitoota gidduu kanaan dura mormitoonni biyya sana keessa jiran tokko ta'anii Albashir Abu'u jedhanii tokko ta'anii turanii amma haala jiru kana oduun bahu akka ibsutti iddoo lamatti qoodamaniiru mormitoonni iyyuu. Jeequmsi kun itti fufuu hin qabu. Biyya balleessa teenyee haasa'uu qabna moo mormiin yookaan immoo hiriirri dhaabbatee jedhanii. Warri jedhanuu fi warri immoo itti fufuu qaba jedhanu gidduutti yaadaan addaan babba'aniiru. Kun immoo eessaan gahaa haala Sudaaniin keessa jiru eessatti geessa waan jedhu irratti fuula duratti ilaalla. Inni kanuma fakkaata. Karaa biraatiin dhaggeeffattoonni fi daawwattoonni keenya hin yaadattu yoo ta'an wixata darbe gaafa dhimmuma alaa ollaa kanarratti dubbachaa jirru. Al-Shabaabi kanaan dura Keeniyaa keessatti balaa inni buusee. Kaasnee turre isa gara Westgeetiitii fi yuunivarsiitii Garissaa irratti waan jarri godhe kaasnee eegadda immoo garma naannoo Garissaa sanarratti balaa buusuudhaa fi akka jarri dubbachaa ture buusnee irra jiranii akka jarri haasa'aa ture mootummaan Keeniyaatiin waa'ee sanarratti wanti tokko iyyuu akka hin ibsamne isinitti haasofnee turre. Bariyyuutii isaa ganama jechuudha nu gaafa wixataa dubbannee waan kanarratti. Gaafa facaasaa magaalaa Naayiroobii keessatti hoteela tokko keessatti boombiidhaa fi dhukaasa banameenii Al-Shabaab amma ammaatti gara nama lubbuu nama 17 akka du'ee akka galaafatee himamaa jira. Kun baay'ee waan nama gaddisiisudha. Inni kun kan godhame Westland safara jedhamu keessa safarri sun Naayiroobii keessatti safara sana nam beekaa xinnoo warra qabeenya qabanuu fi safara warri dippiloomaatota namoonni biyya alaa kun keessa jiraatanudha. Hoteela naannoo sana keessa jiruttis jaruma kanatu iyyuu bashannana waan sana gajari kan taargeetii godhatee itti deeme. Nama ajjeesaniiru gara nama 15 akka hospitaala Naayiroobii irraa yookaan immoo waldaafannoo diimaa aanaa Keeniyaa irraa dubbatamutti gara namni 30 madaa'aniiru. Ammallee gara namni 50 ta'anuu lakkoofsa namni 50 ta'u bakka buuteen isaanii hin beekamne maatiin egaa firri koo badeeraa hin argamne jedhee dubbata namoonni gara nama 50 oli. Akka gaafa sanaa jalqabanii bakka buuteen isaanii hin beekamne akka gabaasa qabu waldaan faannoo diimaa Keeniyaa beeksiseera.
kumbai wane nama gaddisi suda akuma yadatta nuga engaddas wan kana dubanne turre bagola barakuma lama kuda saditti achuma Nairobi ke satti balana kana gaya shababu mangaye yechuda garanami jatami sagali amma torbatama kanta u ajjefame ture achimo kuma lama kuda shan ke satti gar university garisa ke satti balana kana gaye garanama dibba fi afurtami saddeti tudu e biye sana ke satti baye nama gaddisisa balaka na busu dafi al shababi tigafata mumma fudatera wana kanarra gabiye kenya rakina ke sajirti wal osu wandanda amumiti rakini ke sa amammat damfajira yeroji jirama kanarrati wane humamu danda uda wantikuni wantama biye kenya ke sajirti de majiru humamu hinkabu ture garu wan humamu danda uda yero afi rakina kana humamu danda anchanala kanarrati tujirumo rakuna kanama kenya ke sajirti umami biya ke settimo yoga ejede wamba e balanam wanna wonna magaddisi suna maya chusta udanda amma danda amet ga samne wana kanarra bakajuti ofegun barbachi sada akuma boti ke nyati yennaga namma ma ofegen danda u buwakna ba ke nyan wa e gu wanu majitu batti wali galum gari fakkata ega magarsa biya olla ke sa wanjiru ratti wantan qabu kanuma enni kan Kenya kun ba e nama gaddisisa namu ta ba e tudume americans nammi tokko na jala du e ratti jette dubbatteetti kanuma qaba gani yo me wanta ti dabal ti yo jiraati ti dabaliti e sa bana tole ba fakadu wannan tabbata gundalen injiru ti halli amma addu wan ala uga alle odefennon guddon nanna singir takata yotana sta sudani turte sudan akuma finchilli tiya nanno biyaraba hanati ero dera da dima turte akasmatti dera chur dima fakkata ila haga amma tisgabbin ngirtu magalali akuma jette di magale gara gara ti e finchilli e galamun sat mulata irechu e gafi num ni gafatu gafi sirnati gafi barbaji sala gafi jirenyati da botu tikale jirenyati kale tanafu hangi jireni sene seroine fitti gafi nitmo fomti dawatu mallanda garu amma waye Kenya tan heddu wala magaddi jati ke to kuma djetteti lafa namonne sila dureyin wa ori qabu bakkatti bashanna no fitti wal gam wal qille to goda tan jameti ama 5 star hotel hotela urji shaneti bikitti al shabab tarkan bi kana wala tena mota bibbe kamo heddu to chiratti ajje amiga amma warri lubbu sani amma dure kamini seddu wanjirtu namni ajjehaman lakoni sani kana oltawni mala garu wani guddan jiru ga al shabab mila dere facha demu sidi zatu mulla ta madras Kenya da khayti rakina kana mu umti gaytu nanno biyetenya tibi ya Ethiopia titi hali nanno khenya hali nage khenya heddu tasgabawa cima wan intane bicha egme cima godu ni fi wa hunda wan kanabatti ijagati di lo heddu barbaji sada al shabab ga nanno dabarte mugala biya Somalia Mogadishu qeetti tarkan fi kana dawat man fudachu saade fudacha de maratu mulata garbirati namu warin warani Afrika hakitti nage go fi kasba malle omniti America len nuno guddo dan nanu sin tarkan fudacha ma de ngirti khalim man nanu sanjiru masin murni bira khanna al shababi alatti nanu Somalia te daddalachu dafi nanu ma Puntland di faqeetti bobbaci ma egalu sane zum mulata ga ala kana ejagate tilalum barbaci sa هاغن ما رد دبلو برباتي لفقادو اسنيسي اغيفاتو تافي داوتو تاكينيا اماماتين وجينترو كيساني في با اي غلاتوما وان هارا سنتيني رمناس جنني وان سنين بين سنتيني رجنيسي يان daru wan majiru ratti ya dawal gege daru ya nikenya ma ni wan jiru isini simmo kawata ko to ratti dubbatanu fi karaba no ma fjenneti no wajinu trukezani gelato mat kuni sagantan kun torbanti bujia sadi wita tarobi da fi jimata sa transini darba karaba ratini mo ko pedi makenya kan jiru torbanti bujia to ko saganta darbu si hinka mena no ordo fasini jenna ya da kesan ko da amma matin wajinu trukezani fi gelato ma jenna saganta kenya raka da ti chukna amma robi ti walarginuti bakka jirtanuti rabbi wa qayyo nagasini fakenno sina ego kanuma jenna nagatti